وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على خاتم المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالهدى إلى يوم الدين. أما بعد، وبريان كيا warra saarkamaa kan dubartoota akkasumatti kan dargaggoota kan manguddoota kan xiqqaa fi guddaadhaa hundi akkasumatti keessummoonni keenya kan halaalaa dhuftan cufti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dura irratti obboleeyyan kiyyaa warra waltajjii tana bareechuudhaaf akka ammaan tana mul'attu kanatti mul'isuudhaaf laffa'ee Rabbiin jannataan galata Rabbii isaanii haa galchu. Waltajjiin tun akka amma bareeddee mul'attu kanatti bareedduudhaaf warra gatii kafalee jira. Warra gatii itti kafale saniif sadarkaa duraa irratti Rabbiin jannataan galata haa galchu. Umrii dheertuu Rabbi haa kennuufi. Khayrii irra Rabbi haa tursiisu. Khayrii irra Rabbi haa tursiisu. Saniifuu obboleeyyan keenya, نحن أبناء كلمة لا إله إلا الله، nuti ilmaan kalimaa لا إله إلا الله ti. Nuti ilmaan kalimaa لا إله إلا الله tirraa dhalate, isiirraa warra arkame jechuudha, warra isiin tokkoomsitee tokko goote jechuudha. Ummanni islaamaa ummata biraa hundaan addaati. Ummata hawaasa addunyaa irra jiru kana hundaan addaati. Wanni isaan kana hundarraa isaan adda godhe kalimatu لا إله إلا الله, kalimaa لا إله إلا الله ti. Kalimaa toohidaa tanaatu isaan tokkoomsee tokko isaan godhe jechuudha. أعتق سيدنا بلال، جاء عمر الخطاب رضي الله عنه. عمر الخطاب خسلا أربا خن قريشي بلال بن أبي رباح خن حبشا gurraacha san sayyida keenya ja'aani. Maaltu isaan sayyida godhe? Isaa fi Bilaal maaltu obboloomse? Kalimaa لا إله إلا الله tana jechu. Kalimaa لا إله إلا الله tanaatu isaan obboloomse. Kalimaan tawxiidaa, kalimaan tawxiidaa, توحيد الكلمة دعامتان للدين جان. لا تقام قائمة هذا الدين إلا بدعامتين. Diin kun gad dhaabbachuu hin danda'u jaan yoonii fi faxaa lama qabaate malee. Faxaan tokko kalimaa toohidaa tana, كلمة لا إله إلا الله. Faxaan tokko توحيد الكلمة، توحيد الشعائر وتوحيد المشاعر. Kalimaan lameen tun ceekuu toohinni irratti baatamu jedhan. Kalimaan lameen tun ceekuu toohinni irratti baatamu jedhan, irratti baatamee bakka silaa dheebottuuf hunda gahu jechuudha. Yoonii fi kalimaan toohida toohinni jiraatee tokkichummaan hawaasaa, sagaleen hawaasaa tokkummaa yoo dhabde, faffaca'inni yoo jiraate, wal dhabinsi yoo jiraate, adda addummaa yoo jiraatte, wal qoqqoodinsi yoo jiraate, diin kun, toohinni kun deemee bakka takka illee gahuu hin dandayu jedhan. Tokkichummatti haajamti jechu, toohinni tokkichummatti haajamaa jechu. Tokkichummaa kana amantiin teenya hundi, amantii teenya arkaana islaamaa kana guutuusaa yoo fudhanne tokkichummaa akeeka. Arkaana islaamaa yoo fudhanne tokkichummaadha akeeka jechuudha. Fakkeenyaaf salaata yoonii fi fudhanne, namni hanga fedhe masgiida tokko keessatti miliyoonaan yoo lakkaawame imaama tokkoo fi mu'azzina tokkooni hoogganama. Faatihaa salaata fardii qofa keeysatti za'a 24 keeysaa taraa 17 ol qara'amtu keeysatti iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin je'a namtichi faatihaa qara'u ka salaataaf ol ka'ee qibla garagalee salaatu jechuudha. Iyyaaka acbudu hin ji'u, iyyaaka nacbudu, nuti ka muslimaatti jechuudha. Amantiin islaamaa gamtaa tokkummaa akeekti jechuudha waa hunda siitiin. Iyyaaka nacbudu, si qofa gabbarra jechuu, si qofaan gabbara akka nama tokkootti jechu, nuti ka muslimaatti jechu. Muslimni kophaan taatuuf jechu, gamtaan malee, tokkummaadhaan malee. Ihdina siraaxa almustaqiim kadhatti hogga seeni, yaa Rabbi, karaa diriiraa nu qajeelchi, karaa ambiyootaa san nu qajeelchi, karaa warra bitaatii miti, karaa warratti dallantee ka warra jallifteetii miti hogguu ju'u, ihdinaa ja'a malee ihdinii wayi dhageessanii takka ihdinii wayi ja'a, ihdinaa ja'ami, nu qajeelchi jogguu ju'u akka hawaasa if qofan kadhatu jechu. Kun maal akeek? Tokkummaadha akeekti jechu. Kalimaan tun tokkummaadha agarsiifti jechu. Hawaasni muslimaa tokkummaan jiraata, walii kadhataa, wal jaalataa, wajji nyaataa, tokkummaan jiraata jechuu agarsiifti. San bira yoo achi kuttee zakat dabarte, zakaan qabaataa fi dhabaa walitti hiiti. Hawaasni muslimaa guutuun akka waliigalaatti hariiroo bareedduu jidduu jira, hariiroo wal jaalalaa, hariiroo tokkummaa, haliiloota qaban walii qooduu, hariiroo tanaatu hawaasa islaamaa jidduu jira jechuu agarsiifti. Soomanni akkasi. Hajjitti yoo dabarte, hajjiin walgahii guddoo islaamni akka addunyaatitti itti walgahu. Ka Chaayinaarraa dhufe, ka Austraaliyaa dhufe, ka Ameerikaadhaa dhufe, Awurooppaadhaa ka dhufe, Afrikaadhaa ka dhufe, daangaa ardii Rabbiin uume tana hundarraa ka dhufe, bifti isa huccuun isaanii takka, uffanni isaan uffatan lafa Makkaa yeroo hajjii san keessatti jechu, uffanni isaanii tokko, wanni isaan dubbatan, sagaleen isaanii tan isaan dhageessisan tokko, wanni isaan yaadan hundi, adeemsi isaanii hundi, tarkaanfiin isaanii tokko. Labbayk allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk ja'a hundinuu. Kun maal agarsiisa? Tokkummaadha agarsiisaa jechuudha. Tokkummaan yoon jiraanne amantiin miila lamaan gad dhaabbachuu hin dandeessu abadan, tokkummaan yoo dhabamte jechuudha. Kanaafuu diin islaamaa gad dhaabbachuudhaaf, diin islaamaa qubsiifachuudhaaf tokkummatti haajamna. Dhiiraa dhalaan, xiqqaa guddaadhaan tokko ta'utti haajamna. Wanni addaan nu facaasaa ture waan diinni keenya nu jidduu kaaye malee, waan xilaanni keenya nu jidduu kaaye malee, waan amantiin teenyatti nu ajajjuu miti. Kanaafuu diin dhaabbachuudhaaf tokkummaa haa jabeeyfannu, haa wal jaalannu, haa wal qabannu. Nama dur bakka tana ture, ulamaa'ii biyya tana keessa turte, alif baa ijoollee barsiisaa turte haa kabajnu. Ijoollee biyya tana keessatti ulamaa'ii yookaan hoo sheekkan biyya tana keessatti alif baa ijoollee barsiisaa turte, kitaaba hanga dandeettii isaanii itti himaa turan haa kabajnu, haa guddifnu, wal haa jaalannu, wajjin haa jiraannu. Saniifuu hogguunii fi waan kana goone diin islaamaa gad dhaabbachuu ni dandeenya. Diin Rabbiin gannu haa dhaabu, diin Rabbi gannu haa dhaabu. Akkam jetten? Kara biraa kuttaniisa, kara biraan kutinaaga. Waa dhabaa fi wal dhaba Rabbi isin jiddu haa baasu. Waa dhabaa fi wal dhaba Rabbi isin irraa haa godaansisu. Waa dhabaa fi wal dhaba Rabbi isin irraa haa godaansisu. Wal jaalachuu fi wal jala deemuu Rabbi isinii haa kennu. Wal jaalachuu fi wal dhageeysanii wal jala deemuu Rabbi isinii haa kennu. Ta hammaatte isinii haa tolchu. Ta fagaatte Rabbi isinii haa dhiyeessu. Ta jabaatte Rabbi isinii haa laaffisu. Ta jabaatte Rabbi isinii haa laaffisu. Takkallee umrii teessan keessatti barakaa Rabbi isinii haa buusu. Rizqii teessan keessattis barakaa Rabbi isinii haa buusu. Diin isin jaalattanii qubsiifatuudhaaf xiqqaa guddaadhaan akkana baatan kana dheebuu Rabbi isin haa baasu. Dheebuu Rabbi isin haa baasu. Diinii duniyaan Rabbi isin haa gabbisu. Diinii duniyaan Rabbi isin haa gabbisu. Hawaasa tokkoomee tokkichummaa Rabbii lafa qabsiisee saniin waan jaalatu hunda harkate Rabbi isin haa taasisu. Ka waan Rabbiin jaalatu lafa qabsiisee wanni inni jaalatu hundi lafa qabatteef Rabbi isin haa taasisu. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nuu haa godhu. Biyya quufaa Rabbi nuu haa godhu. Biyya quufaa Rabbi nuu haa godhu. Karaas Rabbi isinii haa baasu. Karaa diinis Rabbi isinii haa baasu. Ka duniyaatis Rabbi isinii haa baasu. Madda diin Rabbi isinii haa baasu. Ka duniyaatii fi hunda Rabbi isinii haa baasu. Muraada keessan ka duraa boodaa Rabbi isinii haa guutu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.